Shama harka fuunee hordoftoota kabajamtoota caalaa miidiyaa akkam jirtan nagaa jirtu akka fayyaa keessanii nagaa fuudha galata waaqayyoo bakka sa'aatii kana keessan isiniin jedha reetu keenya maatii ta'anuuf hin ta'in maatii nuuf ta'an isiniin jedha rakkoobsa yaabisin tolchoo kan goggogaa koobsii gogaa jechuudha maqopheeffadheen jira ilantoosa asitti qophooftetti jalqabee inni kun kan hojjetamu soogiddaa fi bishaaniif daqiiqaa 20 fi firiijii keessa galchitan jechuudha. Bukeessitanii sana booddee yeroo inni qorree raawwatee hin tolchitu jechuudha. Asitti eeleen keessa irratti oo'eera jechuudha. Hiikiti qorrisiisuun qaba hin gubata waan ta'eef. Kanaaf akka isheen qorritutti nan eegan isiniin jedhaa. Waliin haa tolchinuu na duukaa bu'aan isiniin jedha koobsiidha. Yaraata galgalaa ta'e affeeramtanii koottaa hundi keessanuu nafina. Jaalatta viidiyoo kana laayik naaf godhaan isiniin jedha. Warra maatiin ta'e maatii nuuf taa'ii. Kanaaf akkasii isiniin jedha nu jajjabeessaa wal jajjabeessuu aadaa godhannuu. Isiniin jedha hordoftoota koo dhuga waaqayyoo koobsii ana yeroon baradhu ani guyyaa tokkoon tolchaa oole. Namni yoo na barsiise natti hin tolu waan ta'eef adda kiyya balbala cufadhe asitti eeleen harkaa fudhatte albiin keessan harkaa fudhatte guyyaa tokko bukeechaa gataa qoshosheeshan oole garuu sa'aatii muraasa booda xiqqoo baradhee asirraa guyyaa lammataa haga tokko guyyaa sadaffaa sina siraatanan tolche jechuudha akka sana booddee amma warshaa isaa ta'ee hin jira jechuudha. Amma waayyuu natti fakkaatu osoo hin tolchaallee oolee baay'ee tokko namatti tola. Sa'aatii guddaas namatti fudhatu waan ta'eef kanaaf tolchuun baay'ee namatti tola isiniin jedha hordoftoota koo warri hin beeknes ni barattu. Warra beektan immoo yoo akkasumaan isiniin jedha haga eeleen amma sina siraatan naaf ooyitee jirtis qorritee jirtis jechuudha. Jiddu galeessa taateerti amma. Kanaaf akkasiin isiniin jedhaa waliin haa tolchinuu na duukaa bu'aadhaa. Isiniin jedha hordoftoota koo mukayyee fi niin iyyaa waan ta'eef sagalee saayilentii godheen rekoordii godhe waan ta'eef. Kanaaf akkasiin isiniin jedha hordoftoota koo lixiin isaa immoo eegidda irraa xaragamuu qaba. Ofirratti yoo goggogee Odel kan jaraa cabsaa waan ta'eef kanaaf akkasii sirriidhaan ittiin nyaatamu immoo aannaniin jechuudha baay'inaan yeroo ramadaanaa immoo waxiidhaanis ni hojjetama margogee maal jedhama margogaas hin jedhama waxii annata barbaadan kan daakuu fooniin hojjechuu hin dandeechanii immoo yeroo kana ramadaanaan ala foon noonnoodhaan nyaatan aannaniin waan ta'eef. Kanaaf akkasiin isiniin jedhaa kunoo tolchaan jira nafnaa koottan isiniin jedhaa haraata warra jaalattu biyya kana keessatti irra caalaa oomaniidha warri kana jaalatu malee baay'inaan darbee ni bitama kan koo warri immoo bituun jaalatan hojjechuudha manatti akka hojjetamu barbaadan malee. Akkasii hordoftoota koo amma eeleen sina siraatan giddu galeettidha waan taateef dafti naa baafti. Kunoo hojjechuu bukeechuu tolchuu isaan bira hoggam kiyya hojiin kun kana fakkaata torban keessatti yeroo tokko goddanyoonni kiyya dhufanii jiran. Sa'aatii raatata waan ta'eef isaanis ijoollee isaaniif hojjetatu ijoollee xixiqqoodha. Ani immoo maatii warra gurguddaadhaaf jechuudha kanan hojjedhu. Kanaaf hundi gahee mataa ofii qaba. Akkasii jedha hordoftoota koo.
Dhugaa lixiin isaa ho'ine taanaan baay'ee namatti tola. Yeroo ho'ee nama harkaa qabata malee yeroo ho'in immoo qorraa saniin baay'ee tokko dasnamedha. Daftee siif gadhiistee illee ስትልን ቆርጠህ ግድ ጋዜት ተጨምሩን ከሽኖ እቱ ደግሞ ካሰላ ቀብሲ ፈቻርተች ጣና አርፈች ዶ ጣና መነ ኬሳ አርሶ ካሰላ ቀብሲ ፈቲ ተከሞ ራታ ወጅተች ዳኢማን ትክሹዳፍ እኔ ማወራ ተወርጉዳ ዳፊኖ ጀዳ Nasatti kolfaa jirtee nuti eessistinaan jedhan saalantiin godhe malee baay'ee tokko nama kabachiiste siniin jedha mucayyoon kanaaf akkasii siniin jedha hordoftoota koo hanga dhumaatti daawwadhaan siniin jedha. Egaa hordoftoota koo hanga dhumaatti na dhaggeeffataniif galatoomaa ulfaadhaan isiniin jedha. Baay'ee nagaan naaf bulaa galgala gaarii chaanala kiyyaaf maatii nuuf ta'an isiniin jedha. Baay'ee isinin jaaladha. Kanaaf akkas kun akkoo isin kiyya dhumate kana fakkaatti. Isa kanammoo qixxaan tolcha jechuudha. Gaalatu nyaata kana isa dhumaate.